Harka funee akkam jirtu hordoftoota keenyaa. Kun raadiyoo fi TV Lagosiin kan isiniif dhiyaatu sagantaa addaati. Sagantaa keenya addaa irraa keessatti waa'ee luba guddinaa tumsaa irratti haasofna. Kana irratti haasofudhaaf obboleessa koo hojjetaa wangeelaa Gammachiis Karrasaa biyya Jarmanii magaalaa Firaankiifurt irraa tokkummaa Kiristaanota Oromoo Firaankiifurtii kan hojjetu qabadhee dhiyaadheera. Obboleessi koo hojjetaa wangeelaa Gammachiis Karrasaa digrii isaa jalqabaa yeroo hojjetu waa'ee luba guddinaa tumsaa irratti waraqaa isaa xumuraa barreessee jira. Kanaaf waa'ee luba kanaa irratti wanna beeku, wanna dubbiserraa, wanna hojjeterraa nuuf qooda jechuudha. Egaa waraqaa sana barreessuudhaaf Gammachiis hojjetaa wangeelaa Gammachiis Karrasaa namoota adda addaa irraa odeeffannoo walitti akka funaane natti himeera yeroo haasaa ture. Namoota inni odeeffannoo irraa funaane keessaa tokkoffaan obboleessi lubaa keessatti argamu, ijoollee luba guddinaa tumsaa 3 akkasumas hiriyoota luba kana waliin hojjechaa turan irraa odeeffannoo waa'ee hojii isaanii, jireenya isaanii, tajaajila isaanii qindeessee barreessee jira Gammachiis Karrasaa. Kanaaf sagantaa keenya har'aa kana keessatti keessumaayyuu waa'ee jireenya isaanii overview isaa jechuudha akka waliigalaatti dhaloota isaanii irraa jalqabnee eessatti dhalatanii akkam guddinni isaanii gara mana barumsaatti haala kamittiin dhufan isa jedhu haga tajaajila isaaniitti akkamittiin gara tajaajilaatti waamaman isa jedhu ilaalla. Egaa kaayyoo guddaan qophii kanaa lubi guddinaa tumsaa nama Waaqayyoo nama guddaadha. Namni kun har'a hojii Waaqayyoo kan hojjechaa jiranii fi mana Waaqayyoo namoota geggeessaa jiraniif fakkeenyummaa guddaa irraa argachuu waan danda'aniif namoonni amma beennu wanta dubbisnerraa isiniif qoonna jechuudha. Obboleessa koo hojjetaa wangeelaa Gammachiis Karrasaa waliin jechuudha. Itti dabaluudhaan sagantaa kana waa'ee luba guddaa kanaa yeroo dhiyeessinu namoonni gadi fageenyaan bal'inaan waa'ee luba kanaa gara fuulduraatti hojii garaagaraallee akka hojjetan abdii godhachaati. Kanuma jedhee kallattiidhaan gara Gammachiisittiin isin dabarsaa. Gammachiis gaaffii jalqabaa an siif dhiyeessu lubi guddinaa tumsaa eenyu turan? Mee dhaloota isaanii irraa bakka isaatti dhalatan akkamittiin gara mana barumsaa akka dhufanii fi haga waamicha hojii mana Waaqayyootti isaan dhufanitti adeemsa jiru bal'inaan odoo nutti himte. Tole galatoomi boleessa koo hiikaa guddisee Waaqayyoon galateeffadha carraa kan argadhee waa'ee nama Waaqayyoo luba guddinaa tumsaa bara turan keessatti eessatti dhalatan namni kuni guddinaamti tumsaa namni jedhamu kuniyyuu eenyudha isa jedhurraa ka'ee dubbachuuf carraa argachuuf guddaan Waaqayyoon galateeffadha. Egaan guddinaa tumsaa eenyudha inni jedhu gaaffii ati na gaafatte kuni waggaa 18 har'aa akkas na ta'a. Gaaffii koo ture jechuudha. Gaaffii tarra eenyudha lubi guddinaa tumsaa itti kaaste kun. Egaan nan yaadadha akka lakkoofsa faranjiitti 2003 kaasee gaaffii gosa guddaa ture guddinaa tumsaadha. Guddinaa tumsaa hoduudhaan beekaa garuu baruudhaaf jalqabbii kan naaf ta'e gaaffii kana naafis jechuu barbaadeen. Guddinaa tumsaa akkuma nama kan biraa yookaan akkuma kee nama baadiyyaa tokko keessatti maatii jireenya ofii isaanii jiraatan maatii qotatanii jiraatan keessaa nama argamedha. Guddinaan abbaan isaa Tumsaa Silgaa jedhamu, haati isaa Aadde Naasisee Cirrachoo jedhamu. Barri inni dhalate jedhamee kan dubbatamu caamsaa yookaan Mee 5 yookaan caamsaa 5 bara 1929tti
Boojji Karkarroo iddoo jedhamutti dhalate guddinaan. Wallagga lixaa Boojji Karkarroo iddoo jedhamtutti nama dhalateedha guddinaanii. Egaan guddinaan gaafuma dhalatu sammuun isaa nama banamaa ture. Waa isa rakkisuu, waa dafee hubachuu nama danda'u mucaa akkasii, ijoollee akkasii ture. Kanaafi naannoo Boojjii immoo gaafa dhannee ilaallu misiyoononni bara 1898 namni Gabre Eustaos Mikaa'el nama jedhamuu fi Daani'el Dabalaa namni jedhamu gara biyya sanaa keessumaa gara Boojji deemanii iddoo sana akka turanidha. Guddinaan naannoo sanatti waan carraa ta'ee dhalatee fi waa tokko nama dafee fidala dubbisuu danda'e, nama waa hubachuu danda'e, fidala lakkaa'uudhaaf carraa qabaate ta'uusaatu dubbatama jechuudha karaa warra misiyoonii kanaarraan. Jalqabni isaa achii jalqabe guddinaan. Sanaan booda garuu guddinaan barumsaa fi eebuu guddaa qaburraa kan ka'e baay'ees barachuu nama jaallatu nama akkasii waanta ta'eef karaa alaa lafa karaa loonni jirtuuni raada abbaasaa keessaa tokko gurguratee barumsuma kanaaf dheebuuf fedha guddaa waan qabuuf itti fufee barumsa barachuu waan hawweef gara magaalaa Najjoo deemee achitti warra misiyoonii ittiin wal arguudhaani guddinaan achitti gaafa dhaqus baay'ee nama barumsa isaatti jabaa kutaa galee hundumatti saawwa yookiis raadaa abbaa isaatii fuudhee gurgurateette eeyyama abbaa isaatii malee immoo maa'inni kun akkamitti ta'uu danda'a odoo kanatti qoshee nu ibsite. Tole gaaffii gaariidha gidduudhaan yoo galtellee natti tola waan akkasii fi warri nu hordofanii sirriitti qulqulleeffachuun waan isaanitti jiruu fi baay'ee fayyaa ta'e. Guddinaan abbaa isaa eeyyaman gaafanne kana gochuudhaaf. Abbaan isaa maalii fi akka guddinaan irraa fagaatee jiraatu hin barbaadu ture. Utuma guddinaan akkuma namootuma ollaa isaanii warra bitaa mirga isaanii jiranii ijoolleen isaanii yeroo dargaggoomanii ga'eeyyii ta'anii utuu fuudhanii fi utuu saawwa tiksanii fi utuu itti gaafatama manaa fudhatanii mana geggeessanii akkuma hawwaniif akkuma akkas godhan namoonni ollaa bitaa mirgaadha. Namni abbaasaa obbo Tumsaa Silgaasii akka guddinaan irraa fagaatee deemu waan hin barbaanneef kan ammoo guddinaan waan beekuu fi eeyyama abbaasaa kanaaf akka hin gaafannedha. Karuma bakkeedhaa idduma isheen jirtutti dhaqee raada kana fuudhee akka inni gurguratee barumsa kanaaf gara sanatti qajeeleedha kan dubbatamu jechuudha. Gara Najjootti jechuudha Boojji baadiyyaa keessatti dhalachuudhaan mana barumsaa ofiisaatiin kaka'umsa ofiisaatiin jechuudha jaalala barumsaa of jijjiiruu barbaachuurraa kan ka'e gara magaalaa Najjootti kan argamu mana barumsaa deemee mee turtii mana barumsaa Najjoo maal fakkaata ture? Guddinaan mana barumsaa Najjoottis namoota akka Lubaa Tasgaraafaa kun dudubbiseera, namoota warra kaanis yeroo naasofsiisus waan dudubbatan keessatti guddinaan waa baay'ee hin dhiphatu. Waan xinnoo dubbisaa isumatu isa ga'a. Isuman qormaata fudhata. Qormaata fudhatutti immoo baay'ee iskeelii guddaadhaan nama darbuudha. Kanumaaf iyyuu mataan isaa banamaa akka ta'e gaafa arganii nama kana fuudhanii neersiin hin jiru yeroos maqaan isaa direesarii jedhama. Direesariidhaaf gara hojii fayyaatii fi nama kana gara sanatti guddisuudhaafis hojii wangeelaa waluma biratti qabatee Najjoo misiyoonii sana mana barumsaa misiyoonii sana keessatti erga ilaalanii booddee warrumti misiyoonii kuni gara Naqamtee deemee akka inni itti fufuu fi barumsa isaa sanaanis
akka nachitti itti fufee immoo xinnoo direesserummaa sanaan jajjabaatuuf illee ka'umsa guddaa kan inni ta'ee fi achi jechuudha. Maaliif dandeettii isaanis achi keessatti waan arganii fi ijoollee akka guddinaadhaa dandeettii akkasii qabanii gara Naqamteetti direesseriidhaaf erguu guddinaanis carraa sana argatee gara direesserummaadhaaf gara leeqaa deeme jechuudha yeroo sana. Tole direesserummaa deemeetii baratee akkam direesserummaa kana baratee gara hojiitti bobba'eera hojii eessaa hojjetee hagam hojjechaa ture mee gara lubummaatti odoo hin dhufin dura adeemsi jireenya luba Guddinaa Tumsaa maal fakkaata ture? Lubi Guddinaa Tumsaan adeemsi isaa wallaansoo qaba. Akkani riiserchii koo keessatti yookaan qorannoon godhe keessatti wallaansoo dhumaaniidha kan inni guddatee kan inni barumsa isaatti yoo nama jabaa ta'e iyyuu qabsoo guddaadhaan kan inni lafa ga'e sana. Maa inni gara iddoo sanaatti gaafa deemise iyyee direesserummaa isaa sanas barachaa hojii fayyaa irrattis bobba'aa hojjechaa Naqamtumatti jechuudha. Achi booda hojii wangeelaatiifis ganoomaa kaasee warri misiyoonii ganamachi turan sunis jireenya nama kana dhiibbaa irratti godhaniiru. Akka inni nama wangeelaa ta'u akka inni sanattis guddatu sanas jaallatu waanta ta'eef yeroo gara Najjoo deemes Guddinaan nama wangeelaa ture. Waa'ee wangeelaa galaa fi nama dhufe waanta ta'eef bifuma kanaan gara sana gaafa deemes hojii fayyaa irrattis bobba'aa direesserummaadhaanis hojjechaa namoota fayyaa dhaban gargaaraa akkuma sana immoo baadiyyaa Naqamteef naannoo ishee kan jirtu keessa immoo miillaan deemee wangeela lallabaa akka turedha kan dubbatamu. Baay'ee gaariidha hojjetaa wangeelaa Gammachiis. Egaa yeroo tokkicha jechuudha hojii wangeelaas hojjechaa ogummaa fayyaattiin leenji'anis immoo hawaasa gargaaraa akka ture erga Naqamteetti baratee booddee nu ibsiteetti jirta. Egaa san booddee yeroo kamidha lubi Guddinaa Tumsaa gara lubummaatti kan dhufanii muudaman yookaas dibamanii luba ta'uudhaan tajaajiluu jalqabanii eessadha bakka kamitti gara lubummaatti dhufanii waldaa kamirraa tajaajilaati kan turanii ergasii yoo adeemsa isaanii lubummaa ta'urraa haga General Secretary Makaana Yesuus yookiis immoo bareessaa olaanaa waldaa guddittii Itoophiyaa Makaana Yesuus ta'utti adeemsi ture maal fakkaata? Nutti himteetta baadiyyaa keessatti akka dhalate nutti himteetta kaka'umsa barumsaa ofii isaatiin qaburraa ka'ee saawwa yookaas raada abbaa isaatii fuudhee ofiin gurguratee ofiin deemee dhaqee Najjootti mana barumsaa akka seene Najjoo mana barumsaa ture sun mana barumsaa miishiniiti. Mana barumsaa miishinii Najjoo ture sun mana barumsaa hiikana waajifaa bara 19 ganamoota bara 19 keessa achitti bananidha. I think it was in 1904 natti fakkaata akka Gregorian calendaritti manni barumsaa yeroo jalqabaaf hiikaa waajifaa Najjootti banan suni. I think Guddinaa Tumsaa egaa mana barumsaa miishiniitti barumsa barachuuf jalqabee hamma Naqamteetti adeemsaa inni keessa darbe nutti himteetta. Luba ta'eera luba ta'uun dura garuu barumsa baratee ogummaa fayyaatiin namoota tajaajilaa akka turedha. Mee luba erga ta'ee booda waldaa eessaa akka tajaajilaa ture? Itti fufuudhaan immoo haga General Secretary Makaana Yesuus ta'utti adeemsi lubi kun keessa dabarse maal fakkaata? Kun tarii namoota nu dhaggeeffataniif fakkeenya ta'uu danda'a. Lubni kun wanta ta'eef odoo sana nutti himte. Eeyyeen hiika galatoomi maa inni luboota misiyoonii booddee luba ta'an keessaa namoonni bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Guddinaafaa dura namoota Oromoo keenya keessaa namooti luba ta'anii akka jiranidha. Isaan lakkoofsaan nama 7 turanii isaan bara 1952 keessa jara kanas seenaa gurguddaa waan qabanii fi xinnooma ishee
maqaasaa namoota keenya warra nu hordofan dhalooti kunis akka inni beeku waan an barbaaduu fi tarii luba guddinaafaa tura kan yeroo jalqabaatii fi luba ta'anii hojii wangeelaa kana guddinaafa'eef iyyuu fakkii gaarii ta'uu kan danda'an namoota keenya keessaa turaniiru. Isaan namoota akka warra maqaan isaanii Jaallataa Waasee nama jedhamu, Qees Ashanaa Naggaadee faa kana, luba Maatiyoos Dhibbisaatii, akkasumas immoo Taasisaa Dureessaa faa namoota jedhamanii fi Namarraa Callaa namoota jedhamanii, akkasuma isaan duukaa namooti of kennanii turanii qomooma namoota biraa keessaallee namni Wandimmaaganyoo Haayiluu jedhamu Finfinnee irraa namni yeroo sana isaan gidduu tureeraa jedhama. Darbee immoo Obbo Gammadaa namni jedhaman iyyuu Naqamtee marraayii isaan duukaa turanii warra jalqaba luba ta'aniidha jechuudha. Egaan guddinaan faan immoo guddinaan egaa turtiin isaa Naqamtee marra ture. Kanaaf achuma utuu jiruutu deebi'ee isaan warri ammaa kun 1952tti warra luba turanidha warran jalqaba kaase kuni. Guddinaan faan immoo marsaa isa lammaffaa irratti warra luba ta'anidha. Isaan immoo ammas nama torbaadha isaan. Isaan bara 1955ttidha guddinaan faa kan isaan ta'ani. Guddinaa malee namoota 6tu ture jechuudha guddinaa duukaa warri luba ta'an kun. Fakkeenyaa fi guddinaa tumsaatii Lammeessaa Batoo akkasuma Amanuu Hiikaa Olaanaa Lamuu akkasuma immoo Abdiisaa Dassoo luba Tasgaraa Hirphootii fi luba Gammachuu Danuu turan. Isaan kun Naqamtumatti ta'anii jechuudha lubummaadhaa achitti ta'anii namoonni waldaa garaagaraa irraa dhufanii gara waldaa isaaniitti deddeebi'anii lubummaadhaan hojjechuudhaa fi guddinaan garuutuma Naqamtee irra jiruutu waamichi inni further educationiidhaa fi dabalata barumsa isaa barachuudhaa fi gara Luther Seminary biyya Ameerikaa isteetii Minneapolis Minisootaadhaa fi carraan isa qaqqabe jechuudha tuma Naqamtee irra jiru jechuudha. Naqamteetti ka'eeti jechuudha. Lubni kun erga luba ta'ee muudamee barumsaaf gara Ameerikaatti isteetii Minisootaa magaalaa Minneapolisitti kan argamu seminarii maal jedhamu jettee? Luther Seminary jedhama. Luther Seminary kan deeme jechuudha. Lubni guddinaa tumsaa baay'ee gabaabaa natti ta'e barumsa olaanaaf miti kan inni gara Luther Seminary Minneapolis ka deemu. Najjoottis hedduun baranne baay'ee taalentii wanta dandeettii addaa qabuu fi saffisaan kan inni mana barumsaa Najjoo jirurraa gara Naqamtee deemee piroofeesarii san kan barate. Mee ammamitti fudhate like namni tokko kutaa tokko hanga 12tti baratee ergasii booddee yuunivarsiitii galaa barumsa olaanaa gara kolleejii gara seminarii deemuudhaa fi primary fi secondary school fixuu qabda mitiree. Hagam fudhate luba guddinaa tumsaa primary secondary fixee gara barumsa olaanaa isayyuu immoo biyya ormaa biyya Ameerikaa deemuudhaaf. Kanarraa immoo maal what can we say about him? Dandeettii inni qabu ga'umsa inni qabu ilaalchisee maal understand goona? Mee kanarratti irratti qonutti himte. Egaa guddinaa tumsaa faa jaarraa isaanii sana keessatti akka amma aniifati barumsa amma 12tti barannee 12 booddee kaleejii gallee yookaan immoo yuunivarsiitii seennee digirii itti fufnee darbinee maastersii keenya PhD keenya hojjennu bifa sanaan hin turre barumsi bara isaanii sana keessa. Yeroo isaanii Najjoo turanii baay'ee isaayyuu maaliidhaa amma kutaa 4tti ture barumsumti. Utuu isaan achi jiraniitu kutaa 6tti achi ol dabalatee jedhama gaa qorannoon an qoradhe kutaa 6 duwwaadha. Amma kutaa 6 duwwaatti ture Najjoo irratti iyyuu.
Yeroo sana keessatti hiika akka ammaatu hin ta'in akkuma nama si kaasuu yaade kutaama afurtuu akkuma nama 12 fixeeti. Namni 12 fixee guddinaa tumsaa immoo sammuu sanaanii nama kutaa 6 yeroo baratu nama digirii isaa fudhate jettee yaaduu dandeessa. Sababiin isaa istaandardiin bara sana ture sanaa namni kutaa 4tti afaan Ingilizii bareechee haasa'a. Afaan Amaariffaa sirriitti dubbatu. Namni kutaa 4 barate jechuun waama ga'aa tokko barateera. Baachilarii isaa tokko amma nama ga'eetti sadarkaa akkasitti jaarraa ilaalamu sana keessatti barate jechuudha. Kanaaf kutaa 6 sanaan dhufeetu yeroo direesarii isaa sana dhufeetti dhufee booda guddinaan ganamuma Waaqayyoo mataasaa banaa godheera waanta ta'eef barumsi hin rakkisu. Qorannoon an geggeesse keessatti barumsaaf banamaadha. By nature namuma mataansaa banamaadha. Waaqayyo mataasaa namuma kanaaf eebbiseedha. Barumsaan immoo well developed godhe jechuudha. Dandeettii isaa sanaa baay'ee immoo dabale jechuudha in advance. Kanaaf sanumaan utuu jiruuti jechuudha. Bara sana keessatti lubi tasgaraan erga isaa wajjin luba ta'anii booddee isaan gara Tanzaaniyaa akkas yeroo deemanii guddinaa tumsaa naqamtee marratu jiru egaa carraan inni kun qaqqabee kanaan naqee jooyinii godhee achittis baay'ee immoo barumsa yeroo dheeraatiif kan naqe yeroo isaan kaaksee akka inni fixetti yaadama. Maaliif akkasittiidha kan dubbatamu. Inni bara 1963 deeme amma 1966 achi ture. 66 suma deebi'ee General Secretary Ethiopian Evangelical Mechanism ta'ee hojii isaatti fufee jechuudha. Amma 1979tti. Tole baay'ee ulfaadhu galatoomii hojjetaa wangeelaa gammachiis. Odoo ati waa'ee luboota marsaa duraa marsaa lammaffaa luba ta'an jettee gaafatti dubbattu yaada tokkotu gara koo dhufaa ture yookiis akka gaaffiitti jechuudha. Maali hadha luba ta'uun agasmara yeroo dheeraa waan namatti fudhatu miti. Evangelical Christianiin naannoo lixa Oromiyaa sana kan ga'e karaa hiikaa awaajiifaatiin miti. Nasiif fa'i. Onesmoos Nasiif immoo bakka sana kan isaan qaqqaban bara 1904 akka lakkoofsa Gregorian calendariitti jechuudha. So yeroo lubii guddinaa tumsaafaa luba ta'an marsaa lammaffaadha. Isaan dura namni 7 moo 5 jiru jetteeti ka turte. Kun maal argisiisaa? Bara 1904tti Evangelical Christianiin bakka sana deemeera jechuudha. For over 4 decades or 5 decades reefu marsaa 2 qofa namni naannoo 10 luba ta'a jechuudha. So haalli gara lubummaatti nama ittiin fidan challenging fi yeroo dheeraa kan fudhatu akka turedha wanti understand godhe ibsati nuuf laatteera jechuudha. Akkaataa kana salphaamatti gara lubummaatti namni dafee dhufuu akka hin dandeenye bara ganamaa sana keessattuu immoo yeroo isaan dura haalli ture warri pioneers jedhaman warri jalqabaa wangeelaa naannoo sana qaqqabsiisan ari'atamni guddaan akka irra gahaa ture. Keessumaa hiikaa waajii ofiisaatiif baay'ee akka aarsaa kafalaa ture. Seenaansaa ni ibsa. Well, mee gara luba guddinaa tumsaatti ammas si deebiseen gaaffii tokko si gaafadha. Lubi guddinaa tumsaa yeroo kamidha maatii kana ijaarratanii mee ijoollee meeqa qabu ijoolleen isaanii eenyudha? Ijoollee isaanii keessaatii waraqaa kee yeroo barreessitu eenyu waliin kan itti haasofte mee just nutti himi. Yaa ta'u yaadati kaaftee cululuseetanii isa booddee gaaffii keetti darbaa hiika. Amma inni jalqaba jette luba ta'uun tokko yeroo sana keessa namoonni
wangeelatti amanuudhaaf lakkoofsi isaanis gadi bu'aadhaa eenyutus luba ta'a ni jedhu chaalenjii tureedha. Lammaffaa immoo lubuma ta'uun iyyuu immoo namni fedhee jaallatee yookaan luban ta'a jedhee ta'uu hin danda'u. Amma bara dhiyoo kanaatti iyyuu maanni lubummaanii waldaatu nama waama. Ati lubanuuf ta'uu dandeessaa, kennaan akkasiis keessa jira. Luba ta'iitii waldaa kana nu geggeessii jedhama jechuudha. Waamicha waldaatiin ta'ama lubi jechuudha. Namni ka'eedhuma luba of gochuusi luba ta'uus hin danda'u. Kuni caasaadhuma hamma yeroo dhiyootti amma sammaatti iyyuu waldaa makaana Yesuus keessatti ittiin geggeeffamaa as geenyeedha jechuudha. Egaa inniti lammaffaa irratti kaafte lubi guddinaa tumsaadhaa bara meeqatu gaa'ila godhatanii eewuudhaa warri manaa isaanii waa'ee naannoo maatii isaaniitti xinnoo akkan dubbadhuudha kan itti na gaafatte. Lubi guddinaa tumsaanii bara 1951 irratti akka isaanii gaa'ila godhataniidha. Qorannoon an qabu kanaaf mul'isu. Egaan guddinaa tumsaadhaa Aadde Tsahaay Tolasaa mammaa Tsahaay jennee waamnanu amma yeroo dhiyootti baay'ee akka haadha kootti jechuu dandeessa. Baay'een hojii wangeelaa Biiftuu Boolee makaana Yesuus keessatti yeroo hojjedhus tajaajiltoota nama ofitti qabanii ba'aa tajaajiltoota nama hubataniidha. Ati kuni amma gara gooftaa deemaniiru. Tajaajiltoonni baay'een nama dhugaadha. Yoo beela'an harkaa nyaatanii yoo dheebotan immoo harkaa fuudhanii dhuganiidha. Nama baay'ee nama gargaaruudhaaf of kennan turanii Aadde Tsahaay Tolasaa jechuudha. Mammaa Tsahaay warri luba guddinaa tumsaadha. Egaan qorannoo koof immoo isaanumatti fayyadame tokko jalqaba. Lubi guddinaa kun akkam ture? Maatii gidduutti maal fakkaata? Akka abbaa manaatti akka hojjetaa waaqayyoo tokkootti attamitti wajjin turtanidhe isaanii nan dubbisaa ture jechuudha qorannoo koo keessatti. Lammaffaa irratti mucaama ijoollee isaa keessaa ishee hangafa baay'ee abbaa ishee sirriitti xinnoo ishee warra kaan irra bishina kan qabdu ijoollee taateellee guddinaa tumsaa wajjiniin abbaa ishee wajjiniin immoo sirriitti hariiroo gaarii kan qabaachaa turte. Obboleettii keenya Kuulanii guddinaa tumsaadha. Warra manaa obbo Diimaa Nagaoodha jechuudha. Isheen wajjinan gaaffiif deebii godhe jechuudha qorannoo koo keessatti. Guddinaa tumsaa abbaan kee kun maal fakkaata? Hariiroo akkamii walii wajjin qabdu turtanii? Mul'atumti abbaa keetiyyuu maal fakkaata? Kuulanii haasofsiisaa ture. Dabalata Leensaa guddinaa tumsaa faawundeeshin kan jedhamu Finfinnee naannoo Magganaanyaa Amichee kampanii sana dudduubaan turanii durii amma garuu gara Yerar Barree iddoo jedhamutti muuvii godhaniiru. Ishee dubbiseera. Isheenis baay'ee waa'ee abbaa isheetii hubannaa qabdu hundumaatiin gaaffii nan ishee gaafadhe hundumaatiin deebii isheerraa argadheera. Dabalata mucaama luba guddinaa tumsaa Asteer Guddinaa dubbiseera. Darbee egaa maatii garasii maatii isaa keessatti ammasii obboleessi isaa yeroos lubbuudhaan turan yeroon riseerchii kana barreessaa ture. 2009 2008 akkas lubbuudhaan turan wanta ta'eefi quxisuun luba guddinaa tumsaadha. Obbo Nagaasaa Tumsaa kan jedhaman naannoo Magganaanyaati manni isaanii har'ayyuu isaan boqotaniiru. Nagaasaa Tumsaadha obboleessa luba guddinaas gaaffiif deebii godheeraa fi maatii kana bira darbee immoo warra koorkersiisaa ture warra guddinaadhaa wajjiniin hojjechaa ture namootan argadheen qabaa. Isaaniinis waa'ee guddinaa laalchisee baay'een isaaniin qoradhe. Fakkeenyaaf namni adiin biyya nan jiraadhu kana jiraatu yeroo sana carraa ta'ee fuulaaf fuula wal agarreen baay'ee nama sanas qoradhe waa'ee guddinaadhaa koorkersiisaa ture
maqaan isaa Paul of Man nama jedhamudha. Tarii TCC koo kana kan baacholarii kooti jechuudha. Isarrattidha kan hin hojjedhe. Isarratti san hojjedhe kana isa baay'ee naasofsiise jechuudha. Paul of Maniin innis baay'ee dookumentii guddaa of biraa waan qabuuf sanarraan na gargaariira. Akkasuma luba gammachuu danuu wajjiniin muudamanii lubayyuu ta'anii isaaniin dubbisee isaaniin gaafadheera. Namoota hedduudha jarrini dubbise kuni obbo Saamu'eel Dheeressaa namoonni jedhamanii warra baay'ee wal beekanidha. Kan biroon garuu kanan dubbisee irraa gaazar godhe yookaan walitti qabadhe odeeffannoo koo kana namoota waa'ee guddinaa tumsaa qoratanii seenaadhaanis dhaga'anii baay'ee immoo waa'een guddinaa tumsaatiif intirestii qabaatanii waan adda addaa dubbisaniif waan adda addaa barreessanis gaggaafadheetanii TCC koo kana kan baacheloriidhaa sanarratti hojjedhe jechuudha hiika. Galatoomii hojjetaa wangeelaa Gammachiis. Mee ammas maatii keessaa odoo hin bahin gaaffiin si gaafadhuun qaba. Maaninnis maatiin kun hojii abbaan isaanii yookiis immoo abbaan manaan isaanii hojjetaniin aarsaa kaffalaniiru. Aarsaa guddaa kaffalan akka maatiitti jechuudha. Aarsaan isaan kaffalan kun bifa adda addaatiin wangeelumaaf kan kaffalamedha. Yookiis wangeelumaaf kan isaan baasan, kan isaan rakkatan, kan isaan hidhaman, kan isaan biyyaa ba'anii biyyoota ormaa garaagaraa keessa turaniiru. Yeroo isaan waliin haasoftee aarsaa isaan baasaa turan mana hidhaa keessatti, biyya ormaa keessatti sitti himanii siif qoodaniiru jedheen amana. Warra manaa isaaniirraa jalqabdee ijoollee isaanii aarsaa akkamii kaffalan? Abbaan isaanii ultimate prize katee lubbuu fi wangeelaaf dabarsee nama kennedha jechuudha. Yeroo sana carraan du'a sana jalaa ba'uu kennamee fi carraa sanatti illee akka carraa godhee hin fudhanne hoolota koo dhiiseen sokkuu jechuudhaan didee isaa kutaa biraa keessatti yeroo bal'inaan haasofnu kan Finfinnee irratti dubbannu ta'a. Aarsaa ultimate prize akkamittiin lubii guddinaa tumsaa wangeelaaf kennan isa jedhu irratti jechuudha. Garuu amma maatiin isaanii aarsaa akkamiiti kan isaan kaffalan? Hidhaan jiraachuu danda'a, biyyaa ba'uun sun mee odoo nutti himte Gammachiis. Galatoomii gaaffii baay'ee bareedaadha hiika. Inni gaafan taa'ee mammaa Tsahaayii wajjiniin yookaan warra luba guddinaa tumsaa adde Tsahaayii Tolasaa wajjiniin gaafan taa'ee gaaffii akkasii godhee dhugaadha miira keessa galta. Wangeelli calluma jedhee akka inni nu qaqqabne sagarta. Guddinaa tumsaayii gatii guddaa baase. Gatiin inni baase tokko akka namaatti carraadha jedhee isa namni itti fayyadamu baay'ee akkuma itti tuquu yaalte hin dide. Waan carraa fakkaatu, waan isa bashannansiisee jiraatu ofitti hambise namni kuni. Guddinaan darbee immoo gaafa mirgi dhala namaas dhiitamu, waldaan kiristaanaas gaafa cufamtu, amala isaa keessatti lubi guddinaan booldiidha jedhama. Waan haasa'u fuulduruma haasa'a, guddisee haasa'a. Sodaa malee immoo haasa'a. Mootummaadhaa na ajjeesuu, na hidhuu, sodaa akkasii qabu. Kanaafi guddinaa tumsaadhaa carraan dhufe kun hundumtuu carraa utuu hin ta'iniif gaafa hafee guddinaan hidhamee hidhamuu isaa duukaa achi buuteensaa yeroo dheeraadhaaf maatiin du'eera hin jenne yookaan jira hin jenne yeroo dheeraadhaaf amma gaafa bara dhiyootti mootummaan dargii kufee mootummaan Ihaadig dhufee seenutti guddinaan eessatti akka awwaalame maal akka ta'e erga gaafa butameeti hin beekamu ture akkaataan inni itti miidhame. Garuu sana keessatti
maatiin immoo attamitti boqonnaatti jiraate yoo jettee gaaffii keetiif lakki maatiinis hidhama gurguddaa reebamuu akka arganii dubbatu adde Tsahaay. Dhanna isaanii keessaa gara sarbaa isaanii kanarraa wayyaa isaanii wandaboo isaanii irraa ol qabanii iddoo na agarsiisantu jira. Alangaadhaan gaafa rukutamanii alangaan sun lixee foon sarbaa isaanii irraa kutee akka inni lafa buuse yaadannoo fudhanii waan sanallee yeroo dheeraadhaaf akka ka'anii mammaa Tsahaay natti dubbatani. Maa inni ijoolleenis leensaa dabalatee amma hidhamanitti mana barumsaatti amma doorsifamanitti mirga jiraachuudhaaf ofirraa bu'anii amma dhabanitti rakkoo gurguddaa reebamuu fi hidhamuuni leensaanuu sana keessaa qooda fudhatteetti. Mammaa Tsahaay immoo warri mana luba guddinaa tumsaa immoo caalaa dararamaniiru, caalaas hidhamaniiru. Hiikaa inni kun waa tokkollee gaaffii hin qabu. Baay'ee nama onnachiisa wangeelaaf cichoomina isaan qabanii fi aarsaan isaan kaffalan dhaloota har'a wangeelaa namoota lallaban biyya keenya keessatti fakkeenya guddaa ta'a jechuudha. Wangeelli tolatti hin dhufne, tolatti hin babal'anne, fayyuun keenya kun karaama qulqulluurra deemee kan nuuf dhufe akka hin taane isaan keessaa lubii guddinaa tumsaa akkasumas maatiin isaanii aarsaa guddaa akka isaan baasan hubanna jechuudha. Jireenyi isaanii nuufi fakkeenya guddaa namoota wangeela lallabuudhaaf hojii wangeelaa hojjechuudhaaf jireenya isaanii kennanii jiranii fi fakkeenyummaa guddaa ta'a jechuudha. Mee waa'ee jireenya amalaaf ilaalcha luba kana ilaalchisee yaada garaagaraatu jira gammachiisu. Namoonni tokko lubni kuni nama waaqayyooti profeetiidha, raajiidha jechuudhaan ibsu gocha isaan godhanirraa, hojii isaanii irraa akkuma dubbachaa jirru, akkuma dhugaa ba'aa jirtu namni kun baay'ee gochaanis ta'e maqaadhaan nama guddaadha. Kanaaf hojii isaanii warri argan, warri itti siqeenyaan beekanii nama kana profeetii keenya jedhaniiti kan isaan dubbatanii. Namoonni tokko immoo lakkii namni kun hojii siyaasaas ni hojjeta, hojii siyaasaa keessa seenaa jechuudhaan namoonni kiritisaayis godhanis ni jiru. Mee ati yaada wal dhiitu waa'ee luba guddinaa tumsaa ilaalchisee maal hubatte yookiis maal jetta yoo namni fakkeenyaaf contribution isaan qaban jireenya kiristaanotaas ta'e adeemsa lallabbii wangeelaa keessatti position isaan qaban ilaalchisee namni wanna negative ta'e yoo sitti dubbate how can you defend akkamittiin faccisuu fi dandeessa yookiis akkamittiin ibsuu dandeessa namni kuni raajiidha malee nama hojii siyaasaa keessaa seenu miti jettee akkamitti dubbachuu dandeessa. Kutaa itti bal'inaan wanna kanan dubbannaa garuu aguma ta'e odoo irraa nuuf ibsite. Yaa galatoomi hiikaa maanni amma guddinaa tumsaadhaa aangilii mattiin ilaalteedha karaa matittiin ilaalteeni in argita nama sana. Tokko nama wangeelaati luba. Maatii isaa warra dubbistu dubbiseera waan hin ta'eef guddinaani nama guddaadha. Garuu nuun ijoollee isaarraas taa'ee dhaga'aa nu wajjiniin baayibili isteedii qabaa qorannoo macaafa qulqulluu yeroo argatutti manatti galutti. Laayif istaayiliin isaa baay'ee waan nama booji'u waan gurguddaa tokkotu jira. Mammaa Tsahaay gaafa dubbatanii guddinaa tumsaadhaa yeroo tokko miindaa fudhatee boorsaa kaatee hin beeku ofii. Intaloo fudhatteettaa miindaa qabdaa horii saantima qabdaa oolaa jedhee na gaafata.
guyyaa tokko dhaqee peeroolii mallatteessee ofii isaatiin fudhatteettaa wanta lolaan jedhan. Maa inni baay'ee nama guddaadha, nama barateedha, nama immoo hambaliidha karaa biraa gaafa laaltu jechuudha. Nama isa xinnaarraa ijoollee irraas gadi bu'ee baratudha. Ijoolleef illee vaaluu laatu. Lammaffaayi Guddinaa Tumsaadha. Luba akka ta'e bifa amma raajonni raajii bara kana nuyi dubbannuuni raajiin dubbatin malee nama prophetic messagein afaan isaa keessaa baba'ee fiixa ba'eedha. Waa baay'ee dubbateera Guddinaan. Isa yeroo biraasitti deebuu dandeenya akkati jettu. Akkaataa inni itti dubbatu prophetic message yookaan ergaa raajummaadhaa bifa inni ittiin dubbatutu bifa raajonni amma jirru kun ittiin dubbannu miti. Garuu waan inni predict godhu, wanti inni gara fuula duraatti argee barattoota isaatti himu, hojjetoota wajjin hojjetutti wanti inni himu, waa baay'een isaa galma ga'eera. Kanatu Guddinaa Tumsaa he was a prophet jedhameetu waamama warra adii as warra biyya gara dhiyaa jiran keessatti adiin warri guddinaa beekanii his Bonhoeffer of Ethiopians jedhu. Inni Bonhoeffer Ethiopiyaati jedhu. Bonhoeffer namichi jedhamu namni biyya Jarman kana keessa bara naaziitti ture injustice dura dhaabbataa ture. Dhalli namaa garmalee du'uun siyaasaan miidhamuun mootummaadhaan miidhamuun sirrii miti jedheetu luba ture ofiisi utuu kana falmutu lubbuunsaa nama darbeedha. Guddinaa Tumsaas yoo dhattee ilaalte akka nama waaqayyootti wangeela harkatti argita. Wangeelli inni dubbatu kunii fi prophetic message'insa sagalee waaqayyootiin kan deeggarame ta'etu argita. Tokko Guddinaani mirgi dhala namaa dhiitamutti namanu. Luba mirgi dhala namaa dhiitamutti namanu. Warra sagalee hin qabneef sagalee ta'uututti jira waldaan kiristaanaa isa jedhutti amana. Lammaffaa immoo kanatu Guddinaa Tumsaa yeroo tokko tokko inni he was not a religious leader but his politics jedhameetu politician leaderii malee politicianii malee inni leaderii sanaatis malee religious leaderii miti jedhanii namoonni akkasitti convision akkasii uumanii Guddinaa Tumsaadha. Wangeelli baatu mirgi namaas yoo dhiitame sirriidha jedhee isanni amanee fudhate miti. Haati hiyyeessaa yeroo isheen iyyitu yeroo isheen boossusi no waldaan kiristaanaa kaatee sagalee ta'uufeetutti jiraate nama jedhu meentaalii akkasii nama qabu ture jechuudha jaarraa sana keessa. Egaani Guddinaa Tumsaadhaa yeroo tokko simineerii inni keessatti barsiisu keessatti luba Tasgaraa Hirphootu natti mani yeroo tokko simineerii inni keessatti barsiisu keessatti barattoonni isaa gaaffii tokko fidanii gara isaa dhufanidhani. Maal jedhanii kiristiyaanni siyaasa keessatti involve gochuun sirriidha kan jedhanii fi sirrii miti kan jedhantu debate issue ture isa qabataniitu Guddinaa bira dhufanii Guddinaadhaanii nu araarsii wal dhabneerraa jedhaniitu barattoonni isaa gaafa gaafatanii maal jedhee gaafate kiristiyaanni siyaasa keessatti involvementiin isaa jiraachuutu itti jiraata jennee jedhanii gar tokko immoo lakkii kiristiyaanni siyaasa keessa galuun ittiin jiru jennee jedhan categorized ta'an jechuudha bakka lamatti. Isa booddee Guddinaa Tumsaadha akkasittiin jedhe. Ati inni siyaasa keessatti kiristiyaanni involvementiin isaa jiraachuutu itti jiraata, hirmaachuutu itti jiraata jette atis nama siyaasaati jedhee. Ati immoo inni siyaasa keessatti hirmaachuun ittiin jiru jettus atis nama siyaasaati ittiin jedhee. Lamaan isaaniiyyuu lamaan keessanuu siyaasa keessan geggeessitu. Inni suni ideoloojii isaatu adda adda malee wantichi garuu siyaasaa jedheetu lamaan isaaniiniyyuu iddoo jirtanittiyyu siyaasuma keessa jirtan tokko qabdu jedheetu araarsee. Kanaaf Guddinaa Tumsaadha. Really wangeela ni qabatee yeroo inni mirga dhala namaatiif dhaabatu yeroo inni Haile Sillaasee yeroo
gara maqaan Yesuus yeroo gara jalqabaa yeroo obbo Amaanu'eel Abrahaam faa geggeessaa turan sana keessatti macaafuma isaa Amaariffaarraa waan galagalfataniif Oromiffatti jecha isaa jechuudha. Biyya keenya nagaatti eegii geggeessii qadimaa Hayila Sillaasee immoo eebbisii ifa kee dhugaadhaan geggeessii jedhaniitu itti guutaniitu sana keessa gashanii Guddinaa Tumsaa iddoo sana ga'eetu utuu hin jedhin bu'e. Obbo Amaanu'eel Abrahaam Guddinaa maaliif akka gooteennaan lakki ani hin jedhu kanaa mootummaa jastisiitti namanne mirga dhala namaa wal qixatti hin fudhanneeni ani eebbisis eegis jechuu hin danda'u. Jedhee guddinaan dubbate sanarraa kan ka'e iyyuu nuumtuu achi keessaa baafne jecha kana booddee naan jedhanii lubitas garaa hirphoo. Kanaaf guddinaani namni akkuma inni isa ilaaleedha jechuudha. Yoo nama siyaasaa gochuu barbaadanii siyaasa waan ittiin gochuu barbaadanii qaba. Garuu inni biblical perspective view of point achirraa ka'eetu sana hundumaa arguu godha jechuudha. Yoommoo nama amantaati jedhanis yaa guddinaan hin deemsisa jechuudha. Kanaafi waan wal faallessu fakkaata garuu namni suni walakkeessa isaa kan inni godhatee sana hundumaatti hin deemaa ture garuu wangeela ture jechuudha. Irra jireessaan wangeellii pointiin irraa ibsamu yookiis pointiin irraa jalqabuudhaa yaada jedhudha. Yaadan haasaa deebiste yookiis ibsatti kennite irraa hubadhe. Egaayyuu akkuma lubi guddinaan namoota wal dhabe sana araarsan iyyuu dhuguma namni ilaalcha siyaasaatti adda ba'ee ibsamuu hin danda'u. As far as haga nama taanee namummaa keessa jirrutti jechuudha. Eenyudha filosoferiin tokko namni siyaasawaadha akka inni itti jedhee bakka kanatti jechuun fudhatama hin qabu waan ta'eef Sokratis namni akka inni siyaasatti adda ba'ee ibsamuu hin dandeenye dubbateetu jira jechuudha. Kiristaanas ta'uu dhiisii siyaasii in one or the other way jireenya kee irratti dhiibbaanuma qabaataa jechuudha. Atis immoo siyaasa dhiisumtisaayyuu siyaasa keessaa fagaachuumtisaayyuu siyaasadha mataa isaatiif jechuudha. Guddinaan kan inni jedhe isaadha. Fakkeenyaaf guddinaan amma kan inni jedhe siyaasa keessatti hirmaachuunis siyaasuma geggeessaa jirtaa. Siyaasa keessatti hirmaachuun natti hin jiru jechuun keeyyuu innumtummoo siyaasaa jedhee deebiseedhani. Kanaafiyyaa. Baay'ee namatti tolaa wanna fakkeenyummaa guddaa nama ogeessa ogummaa qabu akka inni ta'es argisiisa jechuudha. Amalli isaa kuni egaa lubi Guddinaa Tumsaa hojii isaa keessatti yookiis ilaalcha isaa keessatti yaada isaa keessatti jaalalaa fi jastisii jaalalaa fi haqa yookaas qajeelummaa wal duukaa nama adeemsisuu ture jedhu keessumaa waa'ee haqaaf akka inni ijatti dubbatu atuu ibsa kee keessatti laattee turteetta. Dhiitamuun mirga dhala namaa sirrii akka hin taane nama ifaan ifatti dubbatu akka inni ta'e seenaan jireenya isaatii afaan garagaraan kitaabilee barreeffaman irraa ni dubbatu. Jireenyi isaas immoo akka inni gara wareegama lubbuu isa geessisi amala isaa kanadha. Justice irratti nama dubbatu. This is injustice nama jedhee confront godhu jechuudha. Gaafa mirgi dhala namaa dhiitamu, gaafa ilmi namaa garmalee treated ta'u harka warra humna qabanii keessatti lubni kun nama callisee taa'u miti jechuudha. Wanna sirrii hin taaneen sirriidha jedhee aarsaa barbaachisu hunda nama kaffaledha jechuudha. Lubii waan gabaabaa tokko itti dabaluudhaaf gabaabseedhuma amma inni yeroo mootummaa Hayila Sillaasee keessatti qotee bulaanii lafa isaa dhabeera. Fiisoo kaffalaa. Kanaafi qotee bulaan kuni lafti irraa fudhatamuun
lafa isaarraa irratti qotatee jiraachuu dadhabuunsaa sirrii akka hin taane ilaalcha isaa ture jechuudha. Yeroo mootummaa dargiitti immoo dhufu mootummaan dargii immoo sirna inni geggeessitu sirrii miti. Isa dura dhaabbachaa ture. Maarkizim Leenizimii waaqayyoon jiru sirna jedhudha. Inni kun immoo ammas dhufee fuuldura akka inni dhaabbatu boldly akka inni dubbatu isa taasise jechuudha. Kanaaf riskii jiru hundumaa fudhateetu hamma du'aatti kan isa ga'e isa kanaadha jechuudha. Maaliif waan justice hin qabne isa biratti fudhatama hin qabu. Fakkeenyaaf yeroo tokko immoo waan odeensonni keenya kun keessumaa warri hordofan baruun itti jiru keessaa guddinaan akka wanta inni Oromoo duwwaadhaaf jiraatee fi Oromoo tajaajiluu fi Oromoo mata'ee dhalatee guddatee du'eetti kan yaadan jiru. Garuu inni kun soba. Guddinaatumsaa Oromoo keessatti dhalatee Oromoo keessaa nama ka'e beekaa guddaa yoo ta'u malee beekumsa isaatiin sanyii namaa hundumaa fayyadeera. Adiif gurraacha fayyadeera. Biyya keenya keessa kan jiran afaan biraa fayyadeera. Lammii biraa fayyadeera. Fakkeenyaaf yeroo rakkoon wal dhabiinsa guddaa uumame Kambaataadhaa fi Hadiyyaa gidduutti kan dhaqee rakkoo sana fooyyessuu danda'e. Namoota wal dhaban kan walitti araarse. Lafa rafee gaangoon deemee achi isaan gidduu taa'ee isaan fakkaatee gadoof deebisee kan nagaa booree iddootti deebisee obboloota gidduutti araara godhee Hadiyyaadhaaf Kambaataa gidduutti fakkeenya nuyi akka riferansiitti gargaaramnu keessaa isa tokkodha jechuudha. Baay'ee gaariidha Gammachiis. Yeroon keenya baay'ee deemaa waan jiruuf gara xumuruutti finna. Garuu odoon xumuriin dura let me make some pointii tokko kaasuudhaaf yaala. Maanis egaa jalqabee gammaatti dhaloota isaa bakka inni itti dhalatee barumsa isatti akka jalqabe akkamittiin barumsa akka jalqabee gara lubummaatti akkam akka dhufee gara mana barumsaaf biyya alaa deemuusaa maatiinsaa aarsaa akkamii akka kaffalan erganni aarsaa ultimate kaffalee booddee sana hundumaa tuttuquudhaaf yaalleerra qophii keenya har'aa kana keessatti. Egaa qophii itti aanu keessattuu holistic ministry ilaalcha mataa ofii lubii Guddinaa Tumsaa akkaataa itti wangeelii lallabamuu qabu ilaalchisee ilaalcha mataa ofii qaba ture. Ilaalchi mataa ofii inni qabu sun immoo xalaanni dhaabbilee garaagaraa fi biyyoota adda addaa irratti barreessaa ture irraa kan argamudha. Guddinaa Tumsaa akkaataa kiristaanummaa biyyoota dhiyaallee criticize gochaa akka ture, akka ceephaa ture, yaada akka kennaa ture dubbata seenaan jireenya isaatii. Kun maal inni istaayiliin isaa liidarshiippii istaayiliin Guddinaa Tumsaa adda akka ta'e seenaan isaanii dubbata. Kuni maaludha? Silammoo akkuma tuqne jaalalaa fi justisii, jaalalaa fi qajeelummaa yookiis haqaaf nama dubbatu, nama hojjetu, jaalalaaf haqi wal duukaa adeema jedhee nama ciminaan itti cichee hojjetu. Kun immoo aarsaa akka isa kaffalsiise ilaalleerra. Egaa sagantaa keenya itti aanu keessatti bal'inaan holistic ministriin lubii Guddinaa Tumsaa geggeessaa turan maal fakkaata? Maal holistic ministry kan jedhamu kuni justiceedhaa fi maaliif ciche? Maalni wanti adda godhu luba Guddinaa Tumsaa? Luboonni baay'een turaniiru biyya san keessa. Garuu akka luba kanaatti waa'ee dhiitamuu mirga namaatii fi sodaa tokko malee itti akka inni cichu kan godhe maalinni isa jedhu ilaalla. Dhaloota isaarraa argate moo barumsa irraa argate moo? Namoonni tokko yeroonni biyya Ameerikaa barumsaaf deeme sana biyya Ameerikaatti sochii mirga gurraachotaa civil right movementiin yeroonni baay'ee ho'ee ture barumsaaf achi deeme waan ta'eef sun akka inni waa'ee mirgaaf dubbatuuf isa jajjabeesseera jedhu namoonni tokko. Namoonni kan biroon immoo biyya naannoon itti dhalatee guddatetti iyyumi gadadoon jireenyaa waan baay'ee yeroo sanaa
sirna abbaa lafaatu jira waan ta'eef jechuudha. Sun akka inni waa'ee dhiitamuu mirga dhala namaaf dubbatus isa godheera jedhama. Kabiraan immoo erguma barumsa baratee gara biyyaa dhufeeyyuu gara kibba Afrikaa kana deemuudhaani luboonni achi turan yeroo sana sirna apartheidiitiin hin mormu turanii namoota sirna apartheidiitiin morman kanneen akka Mandellaa waliin ta'uudhaani Bishop Desmond Tutu fa'aa baay'ee mirga warra gurraachaatiif walqixxummaa warra gurraachaatiif dubbachaa turan. Sanarraas barumsa argateera. Inspire godheera sun jedhanii kan dubbatan jiru. Isa kana xiqqoo ishee keessa gadi linnee dubbana. Kana wajjin wal qabsiisuudhaan immoo hadhaa'oo namoota akka luba Guddinaa Tumsaa qabnaa'oo namoota keenya keessaa. Maaliif luboota hedduutu jira irraa Itoophiyaa keessa uummata hedduu jira. The same way mootummoonni akka durii yoo hin taane ta'eyyuu bifa addaatiin dhiibbaa geessisaa jiru. Saboota biyya sanaa saba Oromoo dabalatee irratti jechuudha. Luboonni keenya dubbataatii jiru. Lubbi Guddinaa Tumsaa examplii ta'eeraa fi examplii luba Guddinaa Tumsaa fudhachuudhaan lafa waa dabetti kun dabaadha sirraa'uu qabaa jechaa jiru. Kiristaanummaa adeemsa kiristaanummaa barsiisa wangeelaas ilaalchisee akkami namoonni keenya istaayilii biyyoota biroo istaayilii biyyoota dhiyaa kana hordofaa jiru moo kan mataa ofii qabu akkuma profeetii kanaa jechuudha. Lubbi Guddinaa Tumsaa on his own way akkaataa mataa ofiitti profeetiidha wanta ni dubbate raawwatee akka raawwachaa ture atillee dubbattee ni jirta. Namoota akkasii qabna exceptionally talented, exceptionally gifted namoota ta'an, namoota commitmentii qaban qabna dubbachaa jiru. Of course qabaachuu dandeenya. Eenyu fa'i tarii yoo jiraate exampleedhaan kaasnee dubbachuu dandeenya. Sagantaa keenya torbanarraa bifa wal fakkaatuun itti fufnu kanaan jechuudha. Egaa kanaan gara xumuraatti sagantaa keenya yeroo finnu hojjetaa wangeelaa Gammachiis galatoomis jechaa sagantaa keenya xumuruudhaa fi odoo gabaabsitee nuuf kadhatte jalqaban kadhanne waan ta'eef. Haa ta'u galatoomi hiika Waaqayyoon galateeffannee xumurra. Gooftaa keenya abbaa keenya yaasa waaqarra jiraattu guddaa goonees galateeffannaa. Guddifnee ol qabna yaa gooftaa. Gaaffiif deebii nuyi garbicha kee barasaa keessatti si tajaajilee gara kee dhufe luba Guddinaa Tumsaan eenyu maal godhee maal hojjetees darbe eessattis fakkeenya nuuf ta'uu danda'a jennee waliin dudubbannu keessatti yaa Waaqayyo. Ulfina kam caalaayyuu ulfinni kan kee akka ta'u hojii hojjetamuunis yaa Waaqayyo takka ulfaattu. Waan dudubbatamu keessattis yaa Waaqayyo akka of agarru. Waldaan akka of ilaaltu, tajaajiltoonni akka of ilaallu, akka nu gargaartu. Yaa Waaqayyo wanti hojjetamu kuni namatu hojjetaaf gadi baane miti. Yaa Kiristoos dhalootaaf waa tokko akka ta'e hambiftu. Obbolootatti, amantootatti, tajaajiltootatti, lubootatti, geggeessitoota mana keetiitti akkati kanaan qabdee ergaa kee dabarfattu amannee fuula kee dura jirra. Si kadhannaaniif obboleessi koo waan gochuu eegalle kanatti ati ija godhi yaa Waaqayyo. Ati nu gargaari. Waan dubbatamuuf eger kana booda yaa Waaqayyo torbanarraa sa'atii keenyatti deebinee gaafa ol agarru ammas mul'ata addaa akkati nuuf laattu ayyaana keetiin akkati nu qopheessitu. Gargaarsi kee bifa addaadhaan akka nu wajjiniin ta'u. Akka obboleessa koo hiikaa wajjiniin ta'u. Warri hordofaniif dhaggeeffatanis yaa Waaqayyo dhugumaan ittiin akka jajjabaatanii waan tokko irraa qabachuuf fudhachuu barachuu akka danda'ani akkati namootatti garaa isaaniitti laphee isaaniitti akkati dubbattu maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Nunis fayyaaf nagaa nu laattee torbees deebinee yaa Waaqayyo fuula kanaan obboloota keenyaaf si gidduutti dhaabbannee ergaa kee amanamoo taanee dabarsuu akka dandeenyuuf nu gargaari. Galanni siif haa ta'u yeroo nu laatte kana hundumaaf ulfaadhu. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin si kadhanna. Ameen. Waaqayyo gooftaan guddaa si haa eebbisu. Hordoftoota keenya bakka jirtanitti isinis hundumti keessan gooftaan isin haa eebbisu. Wanna diskas gochaa turre kanarraa akka barattan ofii keessanis immoo initiatiivii mataa keessanii fudhattanii more gadi qotuudhaan akka
waa'ee luba guddicha keenyaa luba Godinaa Tumsaa barattan jireenya isaanii irraa akka barattanii amantaa qabna. Kanumaan sagantaa keenya gara xumuraatti finna. Gammachiis Waaqoo si haa eebbisu nagaa gooftaatiin. Eebbifami nagaa Waaqayyoon. Nagaadha.